Jirtu hordoftoota Daandii Akkaadaamii. Kun Daandii Akkaadaamiidha jechuudha. Daandiin Akkaadaamii barnoota yookaan kitaaba saayinsii waliigalaa kutaa torbaffaa waliin jalqabna barumsa isaa jechuudha. Kanaafuu isin nu hordofaa jechuudha. Saayinsii waliigalaa boqonnaa tokkoffaa viidiyoo jalqabaa har'a waliin eegalla jechuudha. Kanaafuu chaanaalii keenya Daandii Akkaadaamii sabiskiraayib gochuudhaan nu hordofaa isiniin jenna. Kanaafuu saayinsii waliigalaa boqonnaa tokkoffaa yaadrimeewwan bu'uura saayinsii kan jedhu jalatti viidiyoo jalqabaa keessatti paartii jalqabaa keessatti paartiiwwan jalatti uumama saayinsii fi dameewwan isaa kan jedhu jalatti tokko tuqaa tokko hiikaa saayinsii tokko tuqaa tokko lama dameewwan saayinsii uumamaa kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Kanaafuu chaanaalii keenya Daandii Akkaadaamii sabiskiraayib nuuf godha. Kitaaba saayinsii waliigalaa kutaa torbaffaa walumaan ilaalle jechuudha amma danda'ametti. Kanaafuu isin chaanaalii kana sabiskiraayib gochuudhaan nu hordofaa. Kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti adabaru. Boqonnaa tokko akkuma sila isinitti agarsiise jechuudha. Yaadrimeewwan bu'uura saayinsii. Waa'ee saayinsii yaadrimeewwan jiranidha jechuudha. Boqonnaan tokko kun viidiyoo jalqabaa waliin ilaalaa jechuudha. Kan hin dhiifama isin gaafadhu immoo sagaleen alaa galaa jiru jira. Kanaafuu isaaf dhiifama naaf godha. Amma danda'ametti qulqullinaan isiniif waraaba. Kanaafuu kallattiidhaan gara barumsa keenya boqonnaa tokkoffaa yaadrimeewwan bu'uura saayinsii kan jedhutti adabaru. Isa jalatti tokko tuqaa tokko uumama saayinsii fi dameewwan isaa kan jedhu waliin ilaalla isiniin jedheen ture. Uumama saayinsii fi dameewwan isaa jechuudha. Jalqaba irratti hiikaa saayinsiiti kan waliin ilaallu. Hiikaa saayinsii. Saayinsiin maali? Saayinsiin maali jedha jechuudha. Hariiroon saayinsii beekumsa xabboo fi saayinsii ammayyaa jidduu jiru maali? Mee hiika saayinsii jedhuuf hiika saalaan. Jecha saayinsii jedhuuf beektonni adda addaa hiika garaagaraa kennanii jiru. Maaliif amma beektonni qorannoo garaagaraa hin gaggeessu ture? Saayinsii irratti immoo yeroo qorannoo gaggeessan hiika adda addaa kennan. Maaliif hiika tokko kennuu ni cima? Hiikonni sunis hiika beektonni jecha saayinsii jedhuuf kennan hedduu ta'ullee muraasa isaanii yookaan poointii lama ilaallu. Hiika saayintistoonni yookaan beektonni yookaan qorattoonni saayinsii maal kan jedhuudhaaf hiika kennan. Saayinsiin beekumsaa fi adeemsa beekumsa ittiin argatanidha. Beekumsa jechuun bakka piroosesii yookaan adeemsa ittiin beekumsa argatanidha jedhan. Lammaffaa irratti immoo saayinsiin mala qo'annoo ta'e waa'ee uumama waliigalaa fi hawaasummaa dhala namaa ilaalchisee beekumsa kan nama gonfachiisudha jedhan. Waa'ee mala qo'annoo mala tokko fayyadamnee wanta tokko qorannee wanta qoranne sana immoo beekumsa akka argannuu fi malli fayyadamnu saayinsiidha jedhan. Mee kana immoo waliin dubbifnu. Akka waliigalaatti jedha kun asirraa. Saayinsiin beekumsa qindaa'ee karaa daawwachuun mala dha'uu yaalii gaggeessuu ibsuun hiikuu fi sababeessuun adeemsa beekumsa argachuuti. Bakka akkuma waliigalaatti saayinsiin maal yoo isiniin jedhanii isin gaafatanii beekumsuma qindaa'ee karaa daawwachuun wanta tokko daawwachuudhaan amma fakkeenya jechuudha isinii viidiyoo kana daawwachaa jirtu. Kanaafuu daawwachuudhaan mala dha'uudhaan wanta tokko karaa salphaa hojjechuudhaan yookaan yaalii gaggeessuudhaan wanta tokko yaaltanii qorannoo gaggeessitanii kalaqa tokko uumuudhaan ibsuudhaan hiikuu fi sababa gochuudhaan adeemsa beekumsa argachuu kun sababa uumtanii beekumsatti barbaaddanii kun maalidha? Saayinsiidha jechuudha. Beekumsa argachuun kun saayinsii jedhama jechuudha. Bara durii kaasee ilmi namaa jiruuf jireenya isaa fooyyessuuf jecha mala aadaatiin saayinsiitti fayyadamaa ture jira. Kanaafuu jechuudha bara durii jechuudha ilmi namaa amma fakkeenya jireenya isaa fooyyeffachuuf mala aadaatiin saayinsiitti fayyadamaa tureera. Amma aadaama kan jedhamu iyyuu beekumsa ofii fooyyeffachuuf taanaan maal jedhama? Saayinsiidha jechuudha. Ituun beekin waa'ee saayinsii beekin saayinsiimatti fayyadamaa turaniiru jechuudha. Fakkeenyaaf sibiila baqsuun meeshaalee garaagaraa tolchuun kun maalidha? Saayinsiidha jechuudha. Garuu maalidhaan bifa aadaadhaan hojjechaa turan. Ituun beekin saayinsiitti fayyadamaa turaniiru jechuudha. Biqiltoota adda addaa irraa qoricha qopheessuu amma fakkeenya yoo sareen maraatuun nama ciniinte qoricha adda addaa qopheessuu jechuudha. Kun maalidha? Mala aadaanii jechuudha. Ilillii garaagaraa cuunfuun ittiin barreessuu fa'a qalama garaagaraa dibuu fa'a kun maalidha? Halluu garaagaraa qopheessuun saayinsiidha garuu bifa aadaadhaan itti fayyadamaa turan jechuudha. Kan kana fakkaatan beekumsa xabboo hojiirra oolaa turanidha jechuudha. Saayinsiin beekumsa xabboo irraa ka'uun qorannoowwan garaagaraatti guddachaa dhufee rakkoolee ilma namaatiif furmaata barbaaduun itti fufee jira jechuudha. Saayinsiin beekumsa xiqqoorraa kaasee amma beekumsa guddaa bira gahuutti
suutaan guddachaa dhufe jechuudha. Amma fakkeenyaaf bara durii namni tokko fageenyarra kan jiranii maatiin lami waliin argan. Garuu maaliin wal arguu danda'u walumaan argan bakka yoo deemanii dhaqan qofa. Yoo deemanii wal bira dhufan qofa. Yeroo muraasan booda poostaa dhufe. Poostaan namoota kana yaada isaanii wal quunnamsiise. Saayinsiin guddachaa dhufe. Yeroo muraasa booda bilbila dhufe. Bilbila xiqqaa. Sagaleen namaan wal dhaga'uu dhufan. Yeroo muraasa booda bilbila gurguddaa dhufe. Viidiyoodhaan illee haasa'uu jalqabanii. Kun maalidhaa? Guddina saayinsiiti. Saayinsiin suuta akka guddatu ibsaa jechuudha. Akka saayinsiin suuta guddatu ibsaa jechuudha. Saayinsiin madda beekumsaa baay'ee bal'aa fi beektonni qo'annoo fi qorannoo akka toluuf jecha dameelee adda addaatti qoodanii jiru. Saayinsii kana beekumsa baay'ee bal'aa waan ta'eef maal godhanii dameewwan adda addaatti qoodanii jiru. Haaluma kanaan saayinsiin dameewwan lamatti qoodamu. Isaanis saayinsii uumamaa fi saayinsii hawaasaati. Saayinsii uumamaa kan jedhaman afaan Ingiliffaatiin naachuraal saayinsiidha. Saayinsiin hawaasaa immoo sooshaal saayinsii jedhamanii beekamu. Kutaa 11 kaatanii yookiin saayinsii uumamaa barattu yookiin immoo saayinsii hawaasaa barattu jechuudha. Saayinsii waliigalaa inni jedhu kun kitaabumti keessa maal jalatti qoodama? Saayinsii uumamaa jalatti qoodama jechuudha. Kanaafuu amma kan waliin ilaallu tokko lama dameewwan saayinsii uumamaa kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Saayinsii hawaasaallee ni jira jechuudha. Dameewwan saayinsii uumamaa. Saayinsiin uumamaa damee saayinsii waa'ee ta'iiwwan daawwatamoo uumamaa kan hubachiisuu, ibsuu fi tilmaamuu dandeessisuudha. Saayinsiin uumamaa damee hedduu qaba. Saayinsiin uumamaa jechuudha waa'ee uumamaa kan qoratu ta'ee dameewwan hedduu qaba. Isaan keessaa beekamuun baayoloojii, keemistirii fi fiiziksiidha jechuudha. Baayoloojii, keemistirii fi fiiziksiin dameewwan saayinsii uumamaati. Amma fakkeenyaaf kitaaba durii irratti baayoloojii, keemistirii, fiiziksiin kaarikulamii durii irratti of danda'anii jiru. Amma garuu maal jala galanii sadarkaa kutaa gadii irratti maalidha? Saayinsii waliigalaa jalatti iddoo tokkotti barattu jechuudha. Kanaafuu dameewwan saayinsii uumamaa ta'uu isaanii beeraa jechuudha. Kanaafuu tokkoon haa ilaallu jechuudha. Baayoloojii damee saayinsii uumamaa taa'ee waa'ee lubbu qabeeyyii kan qo'atudha. Baayoloojii waa'ee maalii qo'ataa? Damee saayinsii uumamaa ta'ee wantoota lubbu qabeeyyii qo'atudha jechuudha. Baayoloojii a branch of natural science that studies about living things jettanii barattu jechuudha kutaa 9tti. Baayoloojiin jecha Giriikii lamarraa dhufe bu'aa fi loogas yookaan bu'aa fi loojii irraa dhufe jechuudha. Baayoo jechuun lubbuudha. Loojiin immoo qayyabachuudha. Kanaafuu jechuudha baayoloojiin baa'oon lubbuu ergatee loogasiin immoo maalidha? Qo'achuudha jechuudha. Kanaafuu lubbu qabeeyyii kan qo'atudha jechuudha. Damee saayinsii uumamaa ta'e waa'ee lubbu qabeeyyii kan qo'atudha. Keemistirii damee saayinsii uumamaa ta'e waa'ee caasaa amaloota fi jijjiiramoota maaterii kan qo'atudha. Caasaa maaterii, amaloota atoomotaa, amalootaa fi jijjiiramoota isaanii kan qo'atudha. Jijjiirama keemikaalaa, jijjiirama fiizikaalaa ta'uu danda'a. Caasaawwan garaagaraa kan qo'atu keemistiriidha jechuudha. Fiiziksiin damee saayinsii uumamaa waa'ee sochii humnaa fi annisaa maaterii kan qo'atudha. Wanti tokko akkamittiin socho'a? Humni eessaa argama? Annisaan maali kan jedhu kan qoratu immoo fiiziksiidha jechuudha. Fiiziksiin immoo kana qorataa jechuudha. Akkas jedha hariiroo dameewwan saayinsii uumamaa sadii waliin qaban. Wanti kamuu hariiroo qaba. Kanaafuu hariiroo dameewwan saayinsii uumamaa asii ol ilaale yookaan baayoloojii, keemistirii, fiiziksii waliin haa ilaalu. Dameewwan saayinsii uumamaa gidduu hariiroo cimaa ta'etu jira. Hariiroo waliin qabu jechuudha. Waan kana ta'eef gidduu isaaniitti daangaa garaagarummaa kan jedhamu hin jiru. Daangaa hin qabanii jechuudha. Kanaafuu dameewwan saayinsii uumamaa walitti dhufuun gosa barnootaa kanneen akka baayookeemistirii, baayoofiiziksii, fiizikaal keemistirii fa'aa kan kana fakkaatan uumuu jechuudha. Kanaafuu amma fakkeenya baayoloojii fi keemistirii walitti dabalamuudhaan gosa barnootaa of danda'a baayookeemistirii uumu. Kun hariiroo baayoloojii fi keemistiriiti. Baayoloojii fiiziksiin baayoofiiziksii, fiizikaal keemistirii fa'aallee kan kana fakkaatan uumuu jechuudha.
kan kana fakkaatan uuman. Fakkeenyaaf adeemsa footosinteesisii keessatti annisaa barbaachisu wal nyaatinsa keemikaalaa gaggeeffamu. Adeemsa kun guddina biqiltootaaf faayidaa inni qabu hariiroo baayoloojii, keemistirii fi fiiziksii waliin qaban ni agarsiisa. Amma fakkeenyaaf biqilaan tokko adeemsa footosinteesisiin nyaata mataa isaatii qopheeffata inneera. Annisaan isa barbaachisu maaliin qoratamaa? Fiiziksiidhaan qoratamaa. Waa'ee jijjiirama keemikaalaa wal nyaatinsa kaarboonii, oksiijinii, giluukoosii wantoonni kana fakkaatan immoo maalidha? Baayoloojii. Waa'een wal nyaatinsa keemikaalaa immoo keemistirii. Kanaafuu hariiroonni waliin qaban ni agarsiisaa jira. Fakkii tokko tuqaa tokko hariiroo baayoloojii fi keemistirii fi fiiziksii gidduu jiru jechuudha. Baayoloojii fi keemistiriin waliin bakka murtaa'aa ta'e qabu. Lakkuma baayoloojii fi keemistiriin bakka murtaa'aa ta'e waliin qabu. Kun maalidha? Baayookeemistirii. Keemistirii fi fiiziksii waliin qabu bakka murtaa'aa ta'e. Fiizikaal keemistirii kunoo. Baayoloojii fi fiiziksiin hariiroo waliin qabu. Maalidha? Baayoofiiziksiidha jechuudha. Hordoftoota Daandii Akaadaamii barumsa keenya viidiyoo jalqabaa saayinsii waliigalaa kutaa 7ffaa kanuma irratti goolabnee jira. Guddaa galatooma. Chaanaalii keenya sabiskiraayib gochuudhaan nu hordofaa isiniin jenna. Nagaan naaf tura.